Bismillah, maasha'Allah, tabaarakallah. Egaa hordoftoota kiyyaa majalisa abbaa tiiknasii soddoma asuma adaamaa keessa jechuudha ajajuu fi na ajajatuuf obboleettiin tiyya takka haati tiyya nama baay'een qabdu dhaqii mana naa lakka'ee wajjattuu qofa wajjin jiraatti. Kanaafuu likkeetii akka hin dogongorre adaamama keessa dhaqii lakka'itiin haga arafaati akka naa ba'u naan jettee kunoo amma deemuuf ba'aa jira jechuudha. Salaamtaallee hin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jarra jirtu hordoftoota kiyya jaalatamuuf kabajamu akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni sa'a namni keessa dalagaa fi maal fakkaata na bira bareedu alhamdulillah isin birallee bareeda kate abdiin qaba እናንተ mana kana hedduu jaaladhe maashaallah tabaarakallah haara wanatti fakkaate gamoodha baqa gamoo qalalli jedhe wayiiti jechuudha. Egaa akkuma dur isiniin jedhu marti keessanuu namoonni gaafii isinitti ta'eef isin cinqaa jiruuf ufiini barbaadan ufii gatiin isaa dha'uu dhageettan hedduu isin rifachiisa gara keessaatiin dhuftanii egaa akkuma baratame onlaayinii kana namni onlaayiniin bilbilaanii kanaaf gara keessaatiin karaa waatsaappii teelegiraamii iimootiin majalisa barbaadna simboo kaareen meeqa kaareen ganaa meeqa abbaa boondidii ol fageenyi isaa tiiknasiin 20 30 yoo meeqa 40 yoo meeqa kan immootu Fireemii meeqa ka fireemii malee meeqa egaa gaafiin keessan akkuma itti fufetti jiran illee isinii deebisuu hin ifanne hordoftoota kiyya. Egaa asitti deemaa isin viidiyoo laalaa gurrana dhageeffattanii jechuudha gatii hadhaa isinitti hima. Aapirii 20 meeqaadhi akka faranjootatti aapirii 23 akka kennatti hadha guyyaan 14 natti fakkaata. So ammaan tana ijoollee tana ajajuudhaaf nama sadi moo akkasii asallallee kana gaafatantu jira. Kanaaf maal akka of deemaa jira jechuudha hordoftoota kiyya. Isin immoo haga xumuraatti na waliin tura. Bilbiliti illee chaarjii akkasuma hin qabdu hundumaafuu asuma gara 180 lakkaa'uuf deemaa jira jechuudha hordoftoota kiyya. Baay'een keessan gaafii isinitti ta'e ijoolleen duroo jachiifattan hedduu gammaddanii jirtan dhugaa dubbachuuf baga dalagsiifattan warri tanaan dura dagachiifattan meeshaalee warri tanaan dura bitattan maashaallah rabbii nagaan itti sinaa galchu. Warri mootu hirra kase jettanii eeddan kun osoo nurra kase hedduu jaalanna jireennis gatiin meeshaalee waan hunduu osoo rakase garuu immoo laala dhugaa dubbachuuf waan uf duraa tokko hin qannasu jedhee dubbachuu kiyyaa miti garuu immoo akka laalaa jirrutti akka nama meeshaa walii gad ajajaa jirrutti wanni dabalaa jiru malee wanni hir'ataa jiru takkan agarre jechuudha. Wannuma hunda keessatti kan hir'atu agarre. Kana maaliif sinin jedhee akka sirrifattaniif osoo hin taane namoonni hin qannasuun oolu jettanii eedda yoo jiraattanii wanna qannasu takkaayyuu agarre jechuudha. Asitti viyuun isaa baay'ee natti tolee jennaan waraabeen naante duumessa kan bareeda. Annaa maal isin jechuu barbaade osoo qannasee fakkeenyaaf majalisa ji'a ramadaanaa keessa qarshii 17,000 baasee abbaa 30 kaareen tokko amma qarshii 19,000 gahee jira jechuudha. Kana jechuun kiyyama fakkeenyaaf majalisa san ka ispooniin isaa boondii isaa lammaffaaf sadaffaa yoo hojjetame qannasuu danda'a. Walumaa galatti nama daqiiqaa 10 qofa isin hojjaasaa wayda hordoftoota kiyya haasa'u isinitti hin baay'isu gatii majalisa tiiknasii 20 irraa kaasee haga 40 gatii amma jiru isinitti himsinoo haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura shaashan baajadha laayikii tuquuf hin dagatina warri sabiskiraayibiin godhe isin argaa jira sabiskiraayibii godha akkana isin jaa hordoftoota kiyyaa sagalee ammarratti dhaa jira egaa mana ga'een booda egaa achi dhaqee mattaree deebi'een booda jechuudha. Kanaafu namoonni adaamaa keessa dhiyoo taatanii isin mattaruu danda'a. Garuu immoo salphaadha nama tarsuullee dandeettan. Meetiraa fi kaareen garaagaraa warra jettan meetiraa fi kaareen garaagaraa miti. Namni mana isin ijaarsisunu meetira mana keessanii sirriitti beeka jechuudha. Bakka meeshaa kaa'uu barbaadan fakkeenyaaf amma TV staandii fi biffee yoo kaa'uu barbaadan bakka san qofa waan ba'utu lakkaa'amuu qaba malee namni mana isin ijaarrisuun bal'ina mana keessanii sirriitti beeka jechuudha. Garaa isaa bal'inaa fi dheerina. Kanaafu baay'inaan namni majalisaaf TV qofa masaalonni keessa baay'inaan namni kan fayyadamu mana bal'aa yoo ta'e kilaasii biraa yoo qabaatanii garuu hundi tokko miti naannoo inni ajaa'ibesitti mana ajaa'ibaatti bakka kana jiraa ture jechuudha. Akkuma hadiida baaburaa karaa baaburaas ceetanii gara 180 yoo deemtan manni kunniin amma seera qabeessa natti fakkaatan duraan wallaahi gizee asiin achi dabaru jechuun lafa nama gizee wayii lallaalaa ture namuma keenya binnee ture lafa innaa yoo san akka ajaa'ibaa mana babbareeda irra jira amma garuu laalame. Walaa laazim addunyaan tuni wanti yaadan hafetti wanti yaadin nama mudate gisee tokko gisee manni akkana namarraa diigamu nama rifachiisa sababa kana nama hedduu dhukkubsatee nama hedduutullee addunyaa kanarraa wallaahi nama ufajjees hedduu jira. Garuu keerii maa fedhan akkasiin jedhuu fi wanna kanarratti jireenya hadha jira
kalee jiraanneef kaadhaa qofa quba qabna malee uf dura waan nu mudatu hin beeku hadaraa keessan. Waan uf dura nu mudatu tokkoof uf iraarsuun dhibirra uf buusuun bu'aan qabu jechuudha. Waan dhufe tokko tasgabbiin keessummeessuudha. Gammachuullee ta'ee gaddallee garmalee ufonni jechuun hin barbaachisu. Sababbiin isaas waan isa jijjiiruu hin dandeenyu jechuudha. Namoonni lafti isinirraa manni isinirraa ijaarame rabbiin isin haa laaffisu garuu mutu uf hin cinqina bakka waan yeroon fide waan ta'eef waan hundaa akkuma yeroon dhufetti dabarsuun bareedaadha. Rabbi kasan caalu bakka isin haa buusu kallattiimaan gara majaliisaatti qabadhee isin deebisa. Majaliis amma fakkeenya fireemii kana laalaatiimi fireemiin kuni kagatiin isaa gadi qannasu fireemii orjinaalaan majaliisa abbaa 40 yoo barbaaddan qarshii 30 qarshii 29 gahee jira. Majaliisa kana amma 17 moo 16 lakkaan baase gizeessanii amma garuu 19 gahee jira jechuudha. Kana jechuun amma akka isin galufan amma abbaa 20 irraa kaasee isin hima garuu gatiin kun dhaabbataa miti. Akkasumas kana malee hin jiru jechuu kiyyaa miti. Kanumaan fakkeenyaaf amma kuni abbaa 30ti. Abbaa 30 ta'eeti boondidiin jechuudha. Haga qarshii 19 jira. Isin galee garuu boondidii lammaffaa yoo ta'e 17 16 15 illee ta'uu danda'a. Ani beeku garuu akka qannasu isinitti hima yoo boondidii isaa lammaffaaf sadaffaan isin dalagame gatiin ni qannasa. Gatiin ana amma garuu ijoollee ajaan jiru haga qarshii 19 deemee jira. Ka abbaa 30 jechuudha. Kana jechuun majaliisuma kana hin jira koottaa fudhaa jechuu kiyyaa miti. Abbaa 30 ta'ee diizaayinii kanaan diizaayinii barbaadan ergatuu dandeettanii garuu uffatallee kanaan hin jira jechuu kiyyaa miti. Uffanillee ka gizee isin maallaqa ergitan san achi dhaqee isinii waraabaa jechuudha uffata jiru. Itti aansuun majaliisa abbaa 40 ta'ee kan wanni nagaafattan fireemii kanaa fi fireemiin kun waan tokko miti kan asirratti ilaala. Deebi'a fireemii kana ilaala. Fireemiin kun fireemii mastaawutiiti miti. Fireemiin kun kan almuuneemii sibiila almuuneemiti jechuudha agartanii. Sibiila malee mastaawutii miti kun. Sibiila ta'e almuuneemii bareeda isaati. Kan hin caba jettanii shakkitanii miti. Gatiin isaa wuddii ta'us yoo fireemiin barbaaddan hatta kaaree isaa qannastanii ka fireemii kana dalagsifachuu. Yoo humni keessan ka fireemii kana hin dandeenye dhiistanii kama abbaa 30 san boondidiin dalagachuu isinii wayi jechuudha. Fireemii kaawwaniin dalagsiisurra fireemii mastaawutiiwwan isaniin dalagsiisurra yoo dalagsistan mixxinni xirritti kan jedhe fireemii kanaan. Fakkeenyaaf isa kana laala. Isa kanaa fi fireemii reefus tokkoo miti. Kunniin mastaawota garii istiikari illee ta'uu danda'a. Kanatti irra laxxafan kun istiikariidha. Garuu kuwwan daawwitiidha isinii galee. Kun fakkeenyaaf amma teebilii jidduutti irra yoo jiraate viidiyoo keessa laalatiniin kanaaf san walitti bira qaba. Qaamni isin mul'ataa jiru kun fireemii orjinaala. Kaareen meeqaree fireemii orjinaala kana yoo jedhaa jiraattan abbaan 40 fireemii tokkoffaan boondidii tokkoffaan kaareen isaa haga qarshii 30 galee jira. Kaareen takkittiin jechuudha 29 irraa kaasee garuu 27 illee 26 illee 25 illee ni jira. Kameeshaan isaa kwaalitiin isaa gadi bu'ee jechuu kiyya. Kuni fireemii orjinaala fireemii Dubaayiiti jechuudha. Hordoftoota kiyya biyyoota garagaraatti irraa seemi fireemiiwwan kunniin akkasitti hubadha. Egaa majlisni abbaan 40 sun fireemiidhaan haga 30 jiraate 29 irraa ka'ee ka 30 meeqa ka 40 akkasiin jee ka 30 meeqa hojjettan ka 30 sun illee tooruma san dhiqqoo wal cinaa jira. 27 26 akkas jechuudha abbaan 30 fireemiin. Kuni garuu gatiin nama isinitti himaa jiru sun akkuma isinitti hasaa jiru dhaabbataa miti. Akkaatama kwaalitii isaa qannasuun gatiin isallee qannasa. Akkaatuma kwaalitii isaa dabaluun gatiin isallee dabala. Egaa kaawwamata ofirraa hin qabne fireemii kan qabne ka abbaa 20 meeqa yoo jettan ka abbaan 20 yeroo ammaa kana kaareen tokko haga qarshii 16,500ti. Boondidii tokkoffaa boondidii maaleedhaan lammaffaaf sadaffaan haga qarshii 14,000 13,500 14,500 jira. Gatii isaa onni ittiin dalaganitti murteessaa jechuudha. Isinii galaa jira mi abbaan 20 yoo orjinaalatti barbaadan haga qarshii 16,500 haga qarshii 16,000 jira kaareen takkittiin abbaan 20. Abbaan 30 qarshii 18,019 kaareen takkittiin jechuudha. Abbaan 40 haga qarshii 22,000 jira boondidii qofa yoo ta'e. Garuu ka fireemii kunniin haga qarshii 30 jiranii fireemiin isaa akka qannasuuf kan qannasne jira. Fakkeenyaaf isa kana ilaala fireemiin isaa kuni diqqaa ta'ee ka daawwitiiti ni qannasa kun akka reefisanii walitti dhufu jechuudha. Kunillee fakkeenyaaf fireemii kanaa fi ka reefsiin argisiise ka jajjabaa sun walitti dhufu jechuudha. Gatiin isallee kanaafuu fireemii yoo barbaadanii kama orjinaala santu bareeda lakki yoo kanallee jettan kunillee aga tokko mastaawutiidha of eeggannoo barbaada bakka takka yoo gattaa'e ofii isaatii hin cabu.
yoo lakki fireemiin natti hafu jettan abbaa 30 ta'e abbaa 20 abbaa 40 akkanatti boondii dalagsiifachuu dandeessanii suni fedha keessanii jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu amma gabaabsee abbaan 30 abbaan 20 irratti abbaa 20 irraa kaasee abbaa 40 gatii isaa daqiiqaa 5 keessa isinii daqiiqaan dhumaa jira. Abbaan 20 haga qarshii 16,500 orjinaalli abbaan 30 haga qarshii 19,000 gahee jira jechuudha orjinaala boondiin. Abbaan 40 haga qarshii 23,000 22,000 21,500 gahee jira ka boondidii jechuudha. Kan mootuu fireemii 26,700 ni jira abbaan 30. Abbaan 40 immoo haga qarshii 29,000 haga qarshii 30,000 jechuudha hordoftoota kiyyaa. Kun dhaabbataa miti akkuma isiniin jedhe san akka hubattan abdiin qabaa. Namoonni firaasha boondidii ajajataa jirtan firaashni boondidii akka qanii duraa hin jiru gatiin isaa dabale. Firaasha boondii abbaa 10 jechuun kun akka argitan kana digaafii isaa irraa dhiistanii kan lafaa sallaaluu dandeettan jechuudha. Abbaa tiiknasii 10ti. Fakkeenyaaf majaliisa abbaa 20tti jiraame firaashii yoo ta'u immoo abbaa 10ti. Egaa hordoftoota kiyyaa ariifatee isinitti haasa'aa jira. Ariifadhee akka daqiiqaan olirra naa dhufuu fi viidiyoon kiyyaa kanumaan raawwateeti jira. Hundi keessanuu hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaja. Please viidiyoo kee like, share, subscribe gochuun akka hin dagatamne. Chaanaala kanaaf haarawaa taatan hundi keessanuu subscribe gochuun bira darbaan isin jaa. Egaa namoonni barbaadan karaa keessatti na dubbisaa. Meetii lakkoofsa jechaa jirtan kunoo lakkoofsa asirraa fudhaa karaa WhatsAppiitiin hello jedha. Meeshaa mana keessaa majaliisa akkasumas algaa qumsaaxinii hunda barbaadan isinii dalagsiisa. Gatiin hedduu dabalullee homaa gochuu hin danda'amu ka. Humna keessanii ol fincinqinaa waan dandeettan godhadhaa isiniin jaa yoo isinitti balleessa dhiifama. Egaa halkan keerii keessanaa bulaa. Bye bye.